jilli tarargii aanawwii guddinnaatti ergamtoonni piipii hidhaaf saami chammeessanii jiraachuun baran. Guutuu gabaasaan akka ta'an nutti siiniif dhiyeessi. Naamusni waraanummaa kan itti xiqqaatu waraanni mur gabroonfata impaayera Itoophiyaa xiqqaaf guddaa osoo addin baasiin guyyaa guyyaa rasaasitti roobsuun ilmaan Oromoo lafirra duguugaa hidhaa saamaa manirra gubaa qa'eef qabeenyirra buqqisaa kan jiran gochoota badiisaanii kan itti fufu kutaalee Oromiyaa mar keessa dararaan humnaa olii ammeessanii jiran. Haala kanaan godilli xarargee haanaawwii guddinnaatti ergamtoonni mur nam nyaata piipii hidhaaf saamicha ammeessanii jiraachuun. Magaal ibsaa jedhamirra fuulbaan 10,024 namoota dogdoggee qaban hunda hidhaa guuraa kan turaniif abbootiin qabeenyaa dogdoggee qarshii 1,500 kaffalan. Dirqisiifamaa jiraachuuf kanneen kaffaluu didan ammoo hidhaa darbataa jiraachuu jiraattonni magaalicha eeran. Akki jiraattonni magaalicha eeranii dogdoggee fayyaasaa ta'u cabaa aarawas ta'e moofaa abbootii qabeenya dogdoggee kan ta'an hundirra qarshii jedhamu kan saamaa jiru. Maqaa gibiraan giibbii isaanii furdifataa jira. Namni maqaan isa obbo Midhaaqsa Gadaa jedhamgaa fuulbaan 10,024 sababa kanaan hidhamee jiraachuu jiraattonni ibsan. Dogdoggee wajjir poolisii aanicha jir baay'inaan 61 ol namni qarshii 5,000 kaffal dogdoggee isa fudhachuu hin danda'e jechuun itti dabaluun jiraattonni har'aatti biyyoolis Oromiyaa feeran. Godimba Wallaggaa Naguutoo Giddaa milishoonni bilchiginnaa hawaasa nagaarraa reebichaaf doorsis raawwatan. Jaalirbuu dhugaa waan qindeeffatti qabdi. Maqaa nageenya kabachiisuu jedhuun magaalaa irraa gara gandoota baadiyyaatti fedhii dhuunfaa isaanii guuttachuuf bobba'uun nageenya hawaasaa booressaa kan oolan ergamtootni bilchiginnaa Oromiyaa bakkoota adda addaatti hawaasa nagaa sababoota garaa garaatiin badii tokko malee hiraarsuu itti fufanii jiru. Bifuma kanaan godina baha Wallaggaa aanaa Guutoo Giddaatti reebichaa fi doorsisni ergamtoota bilchiginnaan jiraattota irratti raawwatamu jabaatee jira. Aanaa Guutoo Giddaa ganda qixxeessaa jedhamutti guyyaa kaleessaa ganama jechuun fulbaana 13,2024 milishoonni Abiy Ahmed nama maqaan isaa Fiqaaduu Nigaatuu jedhamuu fi haadha warraa isaa nama maqaan ishee Aaddee Taarikee Maammoo jedhamtu waliin badii tokko malee daandii cirrachaa irra dugdaan ciibsuun reebicha ulfaataa erga irraan dhaqqabsiisaniin booda harka isaanii duubatti hidhuun mukatti hidhanii dararaa turuu jiraattotni ganda qixxeessaa irraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Dabalataan ganduma kana irraa guyyuma kaleessaa kana dargaggoo maqaan isaa Daani'eel Asaffaa jedhamu milishoonni kun qabuuf mana isaanii deemanii erga manaa isa dhabanii booda lakkoobsa bilbilaa isaa nama maqaan isaa Eebbisaa Addunyaa jedhamu nama kanaan dura miseensa raayyaa ittisa impaayirattii ture amma immoo gandicha keessa naanna'uun sabboontota ilmaan Oromoo adamtuun hiisisaa jiru irraa fudhachuun itti bilbilanii bakka jirtuu amma kottu jechuun doorsisaa turuu maddeen keenya itti dabaluun himan. Godin qeellan Wallaggaa magaal Dambidoolloo keessa loltoonni bilchiginnaa dargaggoota humnaan ukkaamsuun leenjii milishaa guuraa jiru. Jaalaqaafan fayyeeraa dabalata qaba. Horni bilchiginnaa waggoota aangootti dhufee kaase diina dargaggoo Oromoo ta'uun karaa tokkoon humnaan qabee ukkaamsuun teessoo isaa dhiigaaf lafee isaaniin yoo eegsifatu karaa biraan ammoo siyaasa kiyyatti buutan jechuun ija maatii duratti rasaasa waadee ajjeesaa jira. Kutaalee Oromiyaa cufa keessatti loltoonni bilchiginnaa impaayera kuftee deebisanii utubuuf ilmaan Oromoo humnaan ukkaamsuun gara mooraa leenjii waraanaatti erguun dargaggoota Oromoo irratti xiyyeeffachuun rakkoo hamaarraan geessisaa jiru. Haaluma kanaan magaalaa Dambidoolloo keessaa loltoonni bilchiginnaa dargaggoota humnaan ukkaamsuun leenjii milishaatti guuraa jiru. Magaalicha keessa yeroo adda addaatti irra deddeebiin dargaggoota magaaluma keessa deemanii fi hojii dhuunfaa isaanii irratti bobba'an fedhii isaanii malee afaan qawwee itti qabanii humnaan ukkaamsuun gara mooraa leenjii waraanaatti erguu kana maleeffatan loltoonni bilchiginnaa yeroo ammaa kanas haala adda ta'een guyyaa kaleessaa fulbaana 13,2024 dargaggoota akka malee qabuun gara leenjii milishaatti ergaa jiraachuun dargaggoonni magaalichaa dubbisne Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himanii jiru. Godin bunnoo beddellee aanaa deeggaatti maatii qabsaa'ota dhaguuruun cimeetti fuufi. Jaalalumaa mudballiin isaa akka ta'an nutti isiniif dhiyeessiti. Faashistichi Abiy Ahmed yeroo gara aangootti dhufe afaan dhadhaa godhachuun qorannu malee hiniinu jedhee sobaan uummata mirqaansaa turus waadaa uummataaf gala dhiisuun kan durii irra caalaatti gaaffii seeraa tokko malee hawaasa nagaa hojii idilee isaa hojjetatu hidhuun mana hidhaa keessatti hiraarsuu itti fufeera. Haaluma kanaan godina buunnoo beddellee aanaa deeggaatti maatii
qabsaa'otaa hidhaatti guruun cimee itti fufeera. Loltoonni sirnichaa ganda sanaagaa harawwee jedhamu irra ilmaan keessantu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jechuun namoota maqaan isaanii Mangistuu Kabbadaa, Dirribee Kabbadaa, Gurmeessaa Kabaa fi kanneen biroo hedduu sababa tokko malee hidhuun dararaa hamaa irraan gahaa jiraachuu jiraattonni itti dhiyeenyaan beekan himan. Namoonni kunis torban lamaa oliif gaaffii seeraa tokko malee hidhamanii jiru. Akka namoonni beekan jedhanitti badii tokko osoo hin qabaatin Oromummaa isaaniin yakkanii yeroo dheeraaf hidhanii kan jiranii fi achi keessattillee qaamni isaan gaafatu dhibu jiraattonni kun itti dabaluun dubbatu. Sarbamni mirga namoota dhaabbatu malee Itoophiyaan carraalee erga guddee budhabu maltii jechuun dubbatan. Ergamni gaanfa Afrikaa Ambaasaaddar Maayik Amaar jaalboore addunyaa bal'inni isaa akka taanutti isiniif dhiyeessa. Gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa Amerikaa kan ta'an Ambaasaaddar Maayik Amaar ibsa miidiyaalee biyya keessaaf kennaniin Itoophiyaan sarbama mirga namoomaa Oromiyaa fi Amaaraa keessatti deemamaa jiruun dhaabdu yoo ta'e carraa alergii kan mootummaan Amerikaa qaraxaan ala bilisaan kennu akka dhabdu dubbatan. Carraa kana Itoophiyaan gaafa Tigraayin wal lolaa turte akka dhabde kaasun carraa gaafas dhabde kana deebistee argachuuf sarbama mirga namoomaa humnoota mootummaatiin naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jiru dhaabuu qabdi jechuun dubbataniiru. Ambaasaaddar Aamer walitti bu'iinsa naannoolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti adeemaa jiru hordofee namoonni nagayaan akka ukkaanfamaa jiran kaasun kanarraa ka'uun gara Oromiyaa fi Amaaraa imaluuf akka rakkatanis imaniiru. Ambaasaaddar Maayik Amaar marii mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo WBO gidduu marsaa lamaan Taanzaaniyaatti gaggeeffame irratti hirmaachuu isaanii yaadachiisuun ammallee mariin akka itti fufu mootummaa Noorweey waliin ta'uun tattaaffii taasifnu itti fufneerra jedhan. Garuu deeskiin biyya lara arganii yoo dabar jaarman lammiilee keeniyaa 2250 waliigaltee humna namaatiin simachuuf jirti. Jaalli moona fayyisaa waan qindeeffatu qaba. Jarmaniin waliigaltee godaansa hojjettoota to'achuu fi xiyyeeffannoo qabuun hojjettoota keeniyaa ogummaa qaban 2250 balbala banuuf walii galtee jirti. Keeniyaan ogeessota dargaggoota isheetiif hojii fi galii gaa kennuu irratti rakkoon dabalaa dhufeen kan rakkachaa jirtu yoo ta'u, Jarmaniin ammoo hanqina humna namaa ogummaa qabu muudachaa jira. Konkolaachistoonni otobisii Keeniyaa 5 piroojektii yaaliin gara kaaba Jarmaniitti argamtu Fileensburgitti simatamaniiru. Waliigalteewwan godaansa mootummaan Jarmanii godaansa to'achuuf tattaaffii taasisaa jiru keessatti utubaa giddu galeessaa ta'uu ibsameera. Waliigaltichi lammiilee Keeniyaa ayyama seeraa malee biyya Jarman keessa jiranis gara biyyaatti deebisuu salphisa. Waliigaltee hojjettoota kanaan magaalaa Baarliin keessatti chaansilara Jarman Olaaf Iskoolzii fi pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoon mallatteessaniiru. Jarmaniin lammiileen Keeniyaa diinagdee guddittii Awurooppaa keessatti hojii akka argataniif seera immigireeshinii ishee tokko tokko salphisuuf waliigalte. Lammiileen Keeniyaas Jarmanitti barachuu yookiin leenjii ogummaa hojjechuuf viizaan yeroo dheeraa ni kennamaaf. Viizaan turtii yeroo dheeraa yeroo xumuramu lammiileen Keeniyaa hanga waggaa lamaatti Jarmanitti barnoota faayyama yeroof jiraachuu danda'u jedha waliigalteen kun. Akka waliigaltee kanaatti ogeeyyiin IT Keeniyaa irraa dhufan ga'umsa sirnaa yoo hin qabaannellee Jarmanitti seenanii akka hojjetanii iyyamamaaf. Mootummoonni lamaan godaansa hojjettoota ogummaa qaban kanneen hojii ogummaa xumuran yookiin digirii yuunivarsiitii argatan hanga ga'umsi isaanii qaama dhimmi ilaallatu qaama biraatiin beekamtii argatutti ni deeggaru jechuun BBC'n gabaaseera.